በፍጹም አንቺ ምን ምን እየሆንሽ ነው? ተናገሪ። ነይ። ማነው ቪዛውን ያወጣልሽ? አቤት። ነው። አንቺ አንቺ ፓስፖርቱን አንቺ አቤት። የምን ፓስፖርት ነው አንቺ? የምን ፓስፖርት ነው አቤት? ስሚ፣ እየሰማሽ ነው? አንቺን ለፖሊስ መስጠት ማለት ነው በጣም ቀላል ነው። ከነ ማስረጃው ማለት ነው ወስጄ ማስረከብ እችላለሁ። ገባሽ? እዛ እዛው እዛው ስትንከራተቺ ትኖሪያለሽ። ይቅር በይ፣ ይቅር በይ። ማናቸው ንገሪን። Waaqayyo gaafa dhugaa namaa baasuuf ka'u idduma taa'anii fiiskee kaasa. Dhugaa rabbii Waaqayyo dhugaa Toofiqii fi dhugaa Hubiyyaa baasu. Naawun har'aa viidiyoo haaraadhaan dhufe. Akkuma beekamu samoona Hubiyyeen qorichaa laatameefit ture. Haa ta'u garuu abbaan isaa hin beekamne. Baay'ee tokko na gaddisiisee jira. Baay'ee tokko shakkii keessa na gashee jira. Abbaa ishii dhalaate wallaallee. Abbeen akka jettetti Toofiqiin laateef jettee Hubiyyeen immoo amanuu hin dandeenye. Nama Toofiqi nama akkasii hin fakkaatulleeti yeroo hundumaa ishii faana ture. Ishii bukkee ture, ishii gargaaraa ture. Akkasi akkatti ishiin immoo shakkitee isatu laateef jettee na dhibee. Baay'ee tokko shakkii keessa jira. Baay'ee tokko cannaqameen jira. Ishiin Hubiyyeen anadha shakkitee. Ani immoo tiyyuu nama akkasii miti. Nama akkasii ishii irratti yaaduyyuu miti. Haadha ijoollee kiyyaati. Amma amma walitti mufannee jirrus haadha ijoollee kiyyaati. Yeroo hundumaa ishii yaada. Ishiin jaaladha. Baay'een jaaladha. Amma walii galuu dadhabnu yooti haadha ijoollee kiyyaati. Maal jedheetan ishiidhaaf qoricha irratti laachisa. Har'a kanan dhufeefi ishii waliin haasa'uuf, Hubiyyee waliin haasa'uufidha. Abbaa isaa wallaallee waan isheen keessa jirtus nan ilaala jedhee itti dhufe. Mana Hubiyyee dhaqee maal ijji dhuftetteen Hubiyyeen? Maal ijji dhuftee? Maal barbaacha dhuftee? Maaltu na biratti si hafee jetteen? Akkamitti akkas naan jettaa? Abbaa qoricha sii laatee amma irra ga'utti hin dhiisu akkamitti akkas naan jettaa jedheen. Hubiyyeen akkas jettee maqaa Toofiq akka waamtuu hin barbaadu. Maal keessaa argataa fedha qoricha naa kenna. Waa'ee koo immoo sin gashuu dhiisi. Anumatu xumura, anumatu irra ga'a, anumatu barbaaddata. Haa ijoollee kiyyaat akkamitti naan jetta? Ani baaleenesh dhirsa keetii jedheen. Har'a sitti mul'atee baalummaan. Jaarsa koo ta'uun har'a sitti mul'ate. Har'adha yeroo dubartoota fichisiistee hin arrabsiistu na arrabsiiseestu. Gaafsa namaa sitti mul'ateen. Har'adha ijoolleen kee kan sitti mul'atte. Bahi narraa jetteen. Akkasiin jedheenii ani yeroo hundumaayyuu si yaada si waliin ammanii abbaa irra ga'utti amma jireenya keenya immoo waliin haa sirreessinu har'a sirreessina har'a kanatti sirreessitu har'a ijoolleen kee kan sitti mul'atte amma narraa bahiitii narraa bahii jetteen irra deddeebite bahi narraa bahi narraa har'adha kan sitti mul'ate guyyaa baay'een si kadhadhe. Toofiq immoo eegaa na bukkee ta'eef eegaa ayizoo jabaadhu jedhee imimmaan narraa haqee fida. Narraa adda baasuu barbaaddanii haa ta'u garuu siniif hin milkoofne jetteen. Siniif hin milkoofne kana kanadha yaaddanii siniif hin milkoofne yoomiyyuu siniif hin milkaa'u jetteen. Foolisii ati waamtee Ni sistaayyii silaa maal jettee siisista maal keessaa argata inni qoricha naaf laate dhuguma immoo Toofiq maal keessaa argata dhugaa dubbachuudhaaf ishii bukkee faana ture nama kana immoo hin fakkaatu Ubiyyeen immoo abbee kanarraa silkii fuuteetti kaameraa duubatti jechuudha amma abbaa sanatti himtutti silkii hin argattutti irraa fuute osuma taa'anii isaanii haasa'anii Har'a ishiitu hin jiru. Duba intalittiitu hin jiru. Saree jetteen iyyuu sarittiitu hin jiru. Kanaafidha kaa kanati. Har'a immoo na bira dhufte. Kanaafi jetteen. Waan hinaaffaa hin haasayinii waan hinaaffaadhuma jedhama qannaa hinaaffaa hin haasayinii. Ani kanaaf miti haadha ijoollee kiyyaati. Jireenya immoo jireenya keenya immoo waliin sirreessinaa. Si bukkeen ta'uu barbaada waliin sirreessinaa jedhe. Ana bukkee matte. Guyyaa baay'een si kadhadhe. Guyyaa baay'ee yeroo baay'een irra deddeebi'ee si kadhadhe. Amma garuu si waliin itti deebi'u sirreessus waa'een koos sin gashu nan beektu sin beeku jette. Osuma isaan akkas jedhanii taa'anii haasa'anii intalli abbee kun dhufte. Eessa dhaqxa? Deemuun barbaada. Eessa deemta? Sinii na amanuu hin barbaanne na shakkitanii amma deemuun barbaada jette. Shaanxaa fudhattee dhufte. Shaanxaa lafa kaa'i jette. Shaanxaa kee lafa kaa'i. Anatu maatii biraa si fidee si fuudhee maatii biratti si deebisuu qaba. Malee amma abbaa isaa himtutti mana kanaa baatee hin deemtu jetteen Hubiyyeen. Amma mana kanaa amma abbaa isaa himtutti baatee hin deemtu. An obboleettii keeti. Obboleettii keeti. Akkamitti osoo abbaa isaa hin himiin akkamitti Toofiq jettaadhaniin akkamitti Toofiq jetta maal argateetu amma abbaa isaa himtutti mana kanaa baatee hin deemtu jetteen. Dhiifama naa godhettee miila ishiitti kufte. Miila ishiitti kuftee jennaan. Abbaa isaa manatti himtutti silkii kee hin deebisatteen. Silkii isaa silkii kee hin deebisu. Abbaa isaa natti himi. Abbaa isaa natti himi. Naa'on illee abbaa isaa himee hin hiisisnaa. Toofiqiidha kaneeti jette sobdeetu jette jedhaadheen. Abbaa isaa himee hin hiisisna. Abbaa isaa himuu hin barbaadu jette. Jilbeeffattee miila Hubiyyee jalatti teessee boochee. Amma abbaa isaa himtutti hin baasu. Hin baasu. Ani sin baasu. Mana kanaa hin baatu. Ani si baaseeyyuu daandii irratti si baaseeyyuu akka ati siif achi achi rakkattee jiraattu nan taasisa ture. Garuu isa hin barbaanne. Amma ammootiyyuu abbaa isaa amma himtutti immoo hin baatu mana kanaati. Silkii kees hin argattu hin baasu. Waa tokkoyyuu hin argattu jetteen. Osuma miila Hubiyyee jalatti dhiifama naa godhiitii silkii koo naa deebisi jettee boossu paaspoortiin iddoo xob jedhe. Samii irraa gadi bu'e ta'e iddoo xob jedhe hin beeku dhugaa. Waaqayyo dhugaa namaa gaafa baasu haala kamii keessattuu nama waliin jira. Achiin namni paaspoortii fuudhee paaspoortiin kan maaliiti? Kan maaliiti jennaan harkaa fuuchuuf itti utaatti kan paaspoortii koo kenni jetteen. Paaspoortiin kan maaliiti? Hirrifatte Hubiyyeen iddoo kanatti. Eda situ haala mijee asitti akkana hundumaa kan akkas godhe sidha? Kani deemuudhaa fi eenyu kani paaspoortii kan Saudii kutaniif immoo jedhani. Saudiidha viizaa tikkeettii kan Saudii eenyudhan himi abbaa isaa dhaniin. Ani obboleettii keeti akkamitti kana na goota osoon du'ee hoo maal goota osoon du'ee hoo jette. Osoon du'eeyyuu asumatti na dhiisteetu deemta jetteen. Maatii biraan si fuudhee maatii biratti si deebisa malee akkasitti hin deemtu. Amma himtutti immoo hin deemtu. An si hiisisuu wallaalee miti. An si hiisisuu wallaalee miti. Garuu immoo dhugaa baasi. Tolaan si kadhadhee dhugaa baasi jetteen. Hin kafalte iyyuu dhumarra. Viidiyoon illee sirrii miti dhumarra. Hin kafalte Hubiyyeen. Dhugaa hin beekti mucaan kun immoo seeraan abbaa akkas godhe. Naa'onuu jedhe ani mucaa ishii na bukke hiriyyaa koo sana shakke ishiin immoo silkii deebistee narraa hin kaastu. Deebisee deebiseen daawwalaaf yeroo dura kanaan dura wal argaa turre amma garuu silkiiyyuu narraa kaasu didde jedhe. Sababa keetiin kun hunduu natti dhufe jetteen Hubiyyeen. Sababa keetiini. Intalli ishiin kun immoo abbeen kun immoo hin beekti seeraan. Abbaa isaayyuu ijaan hin argiti yooti. Abbaatti godheyyuu abbaatti kenneyyuu ijaan hin argiti yooti. Beekuma laatameef yoo. Toofiq immoo miskiina dhugaa Waaqayyo dhugaa isaa dhugaa Hubiyyees illee haa baasu. Sobanii cubbuun namarra kaa'uun. Sirrii miti dhugaa. Waaqayyoo hin beekaa hin ilaala. Hundumaaf iyyuu Waaqayyo dhugaa kee haa baasu biyye. Ayizosh har'i bor miti hin darba. Wanti hin dabarre hin jiru biyya lafaarra. Qoramuun bareeda hunduu gaarummaafi. Dhugaa. Namoota miidiyaa kana irratti dhugaa ilaalanii deebi'anii gaa'ela galuun immoo baay'ee ulfaata. Keessumaa biyyeen baay'ee tokko gaa'elaan qoramti. Booddeerra gammachuu jira ta'a qoramuun bareeda. Waaqayyo si haa gargaaru. Dhugaa kees immoo dhugaa Toofiqis immoo haa baasu. Hin ba'a immoo dhugaan kee har'i bor miti. Dhugaa ammanumaa fiidde intalittiin naa'oon duuba fiigee hin qaban ta'ee viidiyoo itti aanu immoo waan isaan ittiin dhufanii immoo hin ilaalla.